Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoonni daawwattoonni Abdii Akkaadaamii, nagaa jirtu, fayyaa keessan jecha barnoota haaraatiin har'as dhufnee jirra. Chaanaalii keenyaaf haaraa yoo taatan subscribe godhaa jecha, maatii yoo taatan immoo viidiyoo keenya share, like gochuu hin dagatinaa. Kallattiimaan gara barnoota keenyaa har'aatti seenna. Afaan Arabaa Afaan Oromootiin kutaa 22ffaa kallattiiwwan kan ilaallu ta'a. Kallattiiwwan Ingiliffaan directions and destinations jedhamu, ittijahaat yookaan jihaad jedhamu, Arabiffaan ittijahaat yookaan jihaad jedhamuudhaan beekamu. Isaan kan ilaallu ta'a. Directions and destinations jalqabarra yeroo kaanu shimaal kaaba jechuudha. Al shimaal jechuunis hin danda'ama. Al shimaal yookaan shimaal qofa isaatti waamuu dandeenya. Kaaba north jedhama Ingiliffaan. Oromiffaan ammoo kaabadha jechaadha. Al gharb, al gharb, al gharb dhiha jechuudha. Dhiha. West. Al januub, al januub kibba jechuudha. South, south. Shimaal kaaba, gharb dhiha, januub kibbata. Kaaba, kibba, bahaa, dhiha jennee ture. Kaaba, kibba, dhiha immoo bahaa kan itti aanu taate. Shimaal kaaba, gharb dhiha, januub kibba. Al sharq yookaan sharq bahaa jechuudha. East, bahaa. Al yamiin, al yamiin mirga jechuudha. Right. Al yamiin mirga. Al yasaar bitaa. Al yasaar yookaan yasaar. Al kan jettu kuni maqoota irratti akka maxxantuutti kan galtuudha malee kasaa kan jijjiirtu miti. Yasaar jechuus hin dandeessu jechuudha. Yasaar yookaan al yasaar jechuu dandeessu. Left. Amaam, amaam fuuldura, in front of, in front of, amaam. Khalf duuba jechuudha. Behind yookaan waraa isin jedhama jechuudha. Waraa yookaan khalf jedhama duubni. Fawq, fawq irra jechuudha. Gubbaa, gubbaa, fawq. Abbaa. Taht jala, faallaa amma jenne kana, fawq above yookaan gubbaa jennee turre, jala immoo under, Arabiffaan taht jennaa jechaadha. Taht. Daakhil, daakhil keessa, daakhil inside, inside. Khaarij ala, outside, khaarij jedhama. Qariib min dhihoo irraa, close from. That means qariib min kan jennu asirraa, fakkeenyaaf qariib, almadrasatu qariib min huna, almadrasatu qariib min huna, manni barumsaa asirraa dhihoodha. Irraa kan jettu kana min jechuudha jechaadha Arabiffa. Ba'iid min jedha, fagoo irraa, far from, far from, ba'iid fagoo. Almadiinatu ba'iid min huna, magaalaan asirraa fagoodha. Asirraa kan jettu kun min isaan waliin deemti jechaadha. Qariib yeroo jennus, ba'iid yeroo jennus kan waliin deemtudha. Bijaanib, bijaanib cinaa jechuudha. Cinaa, beside. Alaa xuul, alaa xuul kallattii sirrii, qajeelaa jechuudha. Straight. Kallattiima kana jechuudha. Alaa xuul kallattiima. Qabla, qabla dura jechuudha. Before. Ba'da booda, after. Alaa irratti jechuudha. Irratti, on, on, alaa, alaa irratti. Fakkeenyaaf aljawwaalu ala xaawila, ala axaawila. Bilbilli minjalarra jira. Qabiyyeen keenya kan kutaa 22ffaa kana fakkaataa ture. Qabiyyeen keenya itti aanu kutaa 23ffaa maqaa dhaabbilee fi wantoota garaagaraa kanneen akka daandii, riqicha, traffic light, ibsaa tiraafikaa wantoota kana kana fakkaatan kan waliin ilaallu ta'a kutaa 23ffaa keessatti. Kan kutaa 22ffaa asumaan xumurree jirra. Abdii Akkaadaamii ta'allam thumma takallam. Egaa viidiyoon keenya har'aa kana fakkaata ture. Viidiyoo keenya irratti yaada yoo qabaattan comment box irratti nu barreessaa. Chaanaalii keenyaaf haaraa yoo taatan subscribe godhaa. Yoo maatii taatan ammoo share, like gochuu hin dagatinaa. Waan nu faana turtaniif galatoomaa. Hamma viidiyoo kan biraatiin wal agarruutti nagaa nuuf ta'aa. Maasalaama.